Namatti jana barbaada. Ah, wayya biyya kam taana yaa. Mee kam taana Oromoo teenyaa obboleeyya keenya nu dirmadhaa eessaa. Jara keenya wardaan dhabama taate Abrahaamiif giiftuun wardaa dhabama godhan piriin illeen ilmoo daa'ima ishee fudhatin bira bira giruu deemu. Inni hojii uummanni jinniin deeman gartan wardaan dhabama taate jara keenya uummanni jinniin deeman jinnii xixiqqoo uummanni nu sheexaan miyyoo sun sheexaan wardaa akkuma biraa deemeetti wardaa achi butee godhan jara keenya piliis piliis na dirmadhaa dirmadhaa wardaa bira dhaabbadhaa wardaa biraa dhaabbannu anti yaabuu waan biraa keessan jira mashaakala keessan jira inni ilmoo daa'ima tan fudhatin wardaa bira deemu adeema jara keenya nafaa turaa piliis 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 jara keenya wallaa wallaa dhugan baan Inni immoo xiqqoo daa'ima tana fudheetin kara wardaa biraa qaxxaluu deemu. Kanaafuu wardaan achi buutee taate wardaa ni barbaanna ilmoo daa'ima tana fuudheetin mana wardaadhaa ka'ee akkasitti qaama seeratii wajjin tarkaanfii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota kiyya. Inni hojii arraan tana alhamdulillah karaa manaa deebi'ee mana kiyyaa miti mana biraatiin jira. Nama biratti hin jechuudha. Viidiyoos xiyyisan akka tasaatti nin deema jeetuman ka'ee akkasitti viidiyoo isa waraabee ammaan tana alhamdulillahi nama biratti deebi'eetiin jira. Ammoo nama moggaa jiru fi kana kana hunda nama sanillee fidee isin nan garsiisa insha Allahi tolaa fi umseen illee viidiyoo takka maranii galagasuu jiranii. Waan isaan haasa'u jiranillee dhageessanii haadha ilmoo tanaatii fi nu ilmoon tun ana moggaa jirti jechuudha. Maa namaa jirra. Maa namatti nu ammaan tana qabee akkasitti namaatu na gargaaree akkasitti guyyaatti na bira kaa'ee biraa dalagaa deemee ammaan tana asitti deebi'aa nama isinillee waliin isin barsiisaa as jira anuma makkataa jira jirti ammaan tana. Kanaafuu jecha ammaan tana xiyyeeffannaan kiyya waa'ee wardaati ammaan tana. Waa'ee wardarraan wanta takka dubbachuudhaaf dhufee jechuudha. Wardaan achi buutee dhaabamte taatee jirti. An duraanuu sheeka saniin yaa Oromoo isin jara keenya osoo jirruu haa walii beenyuu jee guyya meeqan jechuudha wardaan dhugaa taa'ee guyya guyya meeqan jechuudha fiigee maree iyyaa ture. Oromoo hundinuu quba qabdi jara keenya. Guyya meeqa wardaan dhugaa taa'ee wanni kun akkana ta'uu qabdi wanni kun akkana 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 jee guyya meeqa viidiyoo mare. Kanaaf hojii jechuudha wanni akkasii sun waan dogoggoraa waan fokkottuu takka jeetii yaada wallaahi waan hedduu takka nama aarsa takka maalifi ayyoon saniif nama biraa dhabe diinii faallee san dura mogga jiranii amma moggaa dhumnaan isaanumaan biraa dhabe namni tokko biraan dhabee jiru jara kan shara sanillee yaamee yaa sheeka miyyoo tana dawaa itti goonee fayyinee biraa yaanu adoo dawaa itti goonee fayyinee biraa yaanu waan kana hundee ishiidhaa bakka ishiin irraa kaatu barbaannee akkasitti waan kana furmaata goonaa jechuudha. Furmaata goonaan jeeni akkasitti jara keenya jennaan kalaas tataanii tokko tokko itti aana dur ishiin fayyinaa jeeni dawaa ishii kulee deemee jechuudha ishiin fayyite. Uummanni fayyaa ishiin barbaadu akka ishii wardaa ishii ajjeesullee yaa wardaa akka ishii silaa lubbuu baasanii bareeda silaa wardaa sanarraa lubbuu baasanii. Akka ishiin hin duune, akka ishiin hin jiraanne godhu waan jara keenya. Hojii suukanneessaa irratti hawwitu jiran. Haa ammaan tana fuudhamte achi buutee taate haa an amma kar tokkoon silaa kan biraan galu daa'ima tokko sanaa achi galee jechuudha. Uumisinan daa'ima kiyya nara darbite ammaan tana daa'ima kiyya qaxxisaa fuudhee mana wardaa geessee Ijoollee wardaadhaa moggaa geessee akka itti amman tana wardaa barbaadudha. Falli kiyya amman tana. Takkaan jira keenya. Daa'ima kiyya kana fuudhadhee wardaa bira kaa'ee ijoollee wardaa wajjin haa guddattu wardaan haa naa guddiftu wardaa qaama seeratii fuudhee Silaa nama nama jara keenya nama biraa dhabe. Silaa irraan nama nama tokko lama iddootti argadde. Barbaannee Abiraam sanii fi wardaa sanillee tarkaanfii ajaa'iba takka irratti nu fudhannaa jedhii yaada. Nam tokkollee biraa dhabee mire gama seeratiin waan kana waan deemu jiru kana seerallee agarsiisee uummata mootummaadhaa jechuudha. Kan wal beekuun hedduu jira. Akkasitti tarkaanfii ajaa'ibaa irratti fudhadha akka isaan haadha hiyyeessaa, haadha ilmaan namaa, haadha ilmoo lamaa akka daaraa jiran. Amma ilmaan sanirraa dhabama godhan jechuudha. Ilmaan irraa. Haala immoo waan kanaa mee maal jennaan duba? Waan kanaa maal jennaan? Wallaa waan fokkotaa waan fokkottu tokko dalagu jiran jechuudha. Kanaafuu wallaa jara keenya rabbiin haa nu gargaaru ammaan tana daa'ima kanaatiin akkan dalageenyaan kalaas eegee wardaa biraa deemee ishillee fayyite ittiin fayyattee biraa deemuudhaan kaane wardaa fayyiten akkasitti deematiin immoo tana kalaas kootu fudhumaan jedhanii immoo tiyya alatti gabbaasanii ala shaaraa gubbaraa fudhu jechuudha araba arabuun kana kaanii. Gara jabeenya ilma namaa ni daawwadha. Ilmoo daa'ima xiqqoo tan fuudhanii gabbaasanii araba naa ka'an. Araba abbaa manaa bira ala. Akkan ala dhufeen ilmoo ija fudhee akkuma ol seena jiru ol seenuu nu dhowwee jechuudha. Haa wanni kana hundi mee mee maal fakkaatti mee? Uffata tokko wajjin uffata diimaa tokko wajjin. Tan arraan tan uffata haaraatti itti bitee. Uffatuma ishiidhatii fi waan ishiin dhugdu aannan ishiidha gannaa kannaadhaa naan ana didan. Biyyoon jettee hin deebiin miti deemnaan jee nama bitanii ishii ana oofan. An dhimma kanaafin achi deebachuu kiyya wardaa biraa. Arraa borullee wardaa bira niin dhaabbadha. Wallaahi ammaan tana an tarkaanfiin fudhachuu deemu asii warra biyyaatti illee dubbisee wal dubbisuu jirra warra ganda wardaa faadha. Xawwaalee ammaan tana ishii san fuudhee osoo ishiin akkana akkana Abiraam Abiraam jennetti dirqiidhaan fuudhee karaa biyyaa galchuu ilmaan ishii wajjin kanan filadhee jechuun karaa akkana godhii nan jiran warri biyyalleen. Fuudhi kara biyyaa anillee wanni kara biyyaa galuudhaaf deemu jecha anillee miidhuu takka xiyyan fudhee nin galaa geetii yaada yaada qaba. Akkasitti fudhadhee ijoollee tiyya hojiin kara biyyaa galuudhaaf karoora qaba jara keenya hordoftoota fi hordoftoota fi dhaggeeffattoota. Akka insha Allah mee rabbi haa mul'isu ammaan tana akkuma fiigaa dhufee miidhuun tun garaa qullalti. Qonqoo waan isheen dhugdu fidee fi nu haala kana kan hin deemu adeemaa jee fidoo irraa isin mare ammaan tana ishii tan fuudhee mana wardaa bira geeffadhee akkasitti wardaa bira dhaabbachuu hin barbaada jechuudha. Wardaa san bira dhaqee akkasitti bira dhaabbadha. Jara keenya please please viidiyoo keessan share godhaa diitu godhaa wal biraan gaadha. Please ammoo Oromoon naannaa kan jirtan nan dirmadhaadha. Waan kana tarkaanfii ajaa'ibaa irra fudhachuu qabnaa jira keenya. Usnee teenyee ija keessa waliin ilaalluti haa. Waliin kaanee waan kana akka ishiin barbaadutti hara ishiin barbaadutti furmaata tokko furmaata bareedaa tokko irra fudhannee garsiifna. Takkaati an abbaan fedhe garuu waan fedhe haa ta'u waan jireenya kiyya keessa naatu beekaa namni bira akkatti fudheetin hara biyyaa galfachuudhaaf deema hagas takka jechuudha wardaa bira kaayatin ijoollee wardaati wajjin akkamitti hara biyyaa galchaa geetin akkamitti jira keenya yaada qabaatii wallaahi gaamee du'aayii naaf godhaadha wardaa isiniif illee du'aayii godhaadha amma haala ishiin keessa jirtus quban qabu jechuun ammaan tanan wallaahi haala ishiin keessa jirtu illee quban qabu piliis oromoo tiyya ni haa waliif dirmannu sagalee waliif taanuti wallaahi viidiyoo kana sheer sheer godhaati wal biraan gaadha wardaa uummanni oromoo tiyya wallaahi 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 hin callisinaa osoo jirruu haa wal gargaaru erga duuni walii bo'uun waan takka faayidaa hin qabdu. Migoo sun haadha ilmaan lamaati. Haadha ilmaan lamaa dhabamee erga dhabamee taate booda walaa namni namni akkuma duraan san si bo'u malee namni ilmaan kee si gargaaru hin jiru. Nu jaarsi maratadha. Bilii jara keenya wardaa bira dhaabbadhaa gargaara du'aa illee godhaafi. Walumaa du'aa naa godhaadha. Anillee nama biraa dhabee diinni tokko jira. Diinni isinitti illee dhaqeetiin akkasitti waliin diinni isin wajjin waan irra dalina gocha barbaannu irra fudhachuudha yaana jechuudha du'aa naa godhaadha. Innooti jara keenya wardaan dhalmoo taate Abiraamiif giiftuun wardaa dhabama godhan piliis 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 innooti anilleen ilmoo daa'ima ishee fudheetin bira bira giruu deemu. Inni uummanni jinniin deeman gartan wardaan dhabama taate jira keenya uummanni jinniin deeman jinnii xixiqqoo uummanni nu sheexaan miyyoo sun sheexaan wardaa akkuma biraa deemeetti wardaa itti butee godhan jira keenya please please na dirmadhaa dirmadhaa wardaa bira dhaabbadhaa wardaa biraa dhaabbannu antiyyaabuu waan biraa keessan jira mashaakala keessan jira inni ilmoo daa'ima fudhatin wardaa bira deemu adeema jira keenya nafaa tura please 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 jira keenya wallaa wallaa dhugan baan Inni immoo xiqqoo daa'ima tana fudheetin kara wardaa biraa qaxxaluu deemu. Kanaafuu wardaa achi buutee taate wardaa ni barbaanna ilmoo daa'ima tana fuudheetin mana wardaadhaa ka'ee akkasitti qaama seeratii wajjin tarkaanfii ajaa'ibaa irratti fudhaa ga'een deemu jiraati. Jara keenya dooyinaa godhaa siin jaa. Please. Wallaahi.